Ashama hordoftoota kiyya qaqqaalii akkam jirtan odeeffannoowwan ispoortii guyyaa har'aaf qopheeffadhe kan isiniif dhiheessu taha. Chaanala kanaaf haarawaa yoo taatan akkuma barame laayik gochuudhaan akka jalqabdan isin gaafachaa amma qajeelaa gara qophiilee har'aatti isin dabarsa. Odeeffannoowwan har'a irratti xiyyeeffannu hedduminaan jijjiirraa taphattoota wajjin kan wal qabateedha. Leenjisaa tokkorraa jalqabna. Erik ten Hag leenjisaa Bayer Leverkusen ta'uudhaan muudamanii jiru. Erik ten Hag Manchester United irraa erga ari'amaniin booda kilaba maree turan amma garuu kilaba argatanii jiru. Erik ten Hag ganna dhufturraa kaasee leenjisaa Bayer Leverkusen ta'uudhaan kan tajaajilan tahan jechaadha. Erik ten Hag Manchester United keessatti waggoota lama dabarsanii waancaawwan lama injifachuu danda'anii turan. Haa ta'u malee Manchester United akka barbaadamutti qabxii gaarii galmeessuu waan dadhabeef booda irratti leenjisaa kana ari'ee jira. Ammagaa Erik ten Hag leenjisaa Bayer Leverkusen ta'uudhaan dalagaa isaanii jalqabuun isaanii guyyaa har'aa ifoomee jira. Kontraata hanga bara 2027 turus Erik ten Hag Bayer Leverkusen wajjin mallatteessee jira. Kanaafuu Erik ten Hag leenjisaa biraa kan gara Real Madrid imale Xabi Alonso bakka bu'uudhaan guyyaa har'aa kaasee dalagaa isaa Bayer Leverkusen wajjin kan jalqabu taha. Haa ta'u malee taphattoonni amma booda boqonnaadhaaf waan deemaniif Erik ten Hag dalagaa isaa ganna yeroo taphattoonni boqonnaa irraa deebi'an irraa kaasee kan itti fufu taha. Xabi Alonso leenjisaa Real Madrid ta'uudhaan guyyaa har'aa dalagaa isaa jalqabee jira. Real Madrid ammoo taphoota kilaboota waancaa addunyaa irratti waan hirmaatuuf Xabiin ammumarraa kaasee dalagaa isaa kan itti fufu taha. Kilaba isaa qabateeti waancaa kilaboota addunyaa irratti ni morkata. Pirezidaantiin Real Madrid Florentino Perez waa'ee Xabi Alonso yeroo dubbatu akkana jedhe. Bara 2018 Real Madrid keessa yeroo turteerraa kaasee kilaba kanatti akka deebitu abdiin qaba ture. Arraa kaasteegaa gara kilaba kan keetii deebitee jirta jechuudhaan Florentino Perez dubbatee jira. Xabi Alonsonis deeggartoota Real Madridiif dhaamsa isaa dabarsee jira. Deeggartoota Real Madrid amma dhufee jira. Kilaba kana leenjisuuf jalqabuun kiyya hedduu na gammachiisa. Kilaba kana gara sadarkaa itti aanutti guddisuudhaaf cimeen hojjedha. Kilaba cimaa ijaaruun barbaada. Taphattoota ciccimoo qabna. Taphattoota kanneen qabanne injifannoowwan hedduu goonfachuu barbaanna. Dargaggoonni Real Madrid kilabni kun kiyya akka jedhanis nin barbaada jechuudhaan Xabi Alonsoon guyyaa har'aa ifatti erga kontraata isaa mallatteesseen booda dubbatee jira. Liverpool taphataa sarara jidduu Bayer Leverkusen Florian Wirtz jijjiirraadhaan fudhachuudhaaf gaaffii isaa ifatti guyyaa har'aa dhiheessee jira. Taphataan kun gara Liverpool deemuudhaaf hayyamamaa ta'uun isaa guyyoota darban irratti gabaafamee ture. Har'as Liverpool kaffaltii euro miliyoona 100 ol Bayer Leverkuseniif dhiheessuun isaa gabaafamee jira. Taphataan gara kilabichaa deemuudhaaf fedhii qaba. Amma haasofni kan gaggeeffamaa jiru kilaboota lamaan jidduutti jechaadha. Taphataan kun gara Liverpool jijjiirraa taasisuu akka barbaadus aangawoota Bayer Leverkusenitti himee jira. Liverpoolis taphataa kana harkatti galfachuudhaan waancaa Premier League bara kana injifatee bara dhufus irra deebi'ee injifachuudhaaf morkataa cimaa ta'uudhaaf ammumarraa kaasee of ijaaruu irratti argama. Manchester United Matheus Cunha kilaba Wolverhampton Wanderers jedhamurraa mallatteessuudhaaf walii galee jira. Taphataan kun mallaqa kontraanni isaa ittiin diigamu qaba. Paawundii miliyoona 62.5 jechaadha. Kilaboonni lamaan akkaataa mallaqni kun itti kaffalamu irratti mari'ataa jiru. Mallaqni kun yeroo garagaraatti qoqqoodamee kan kaffalamu taha jechaadha. Torbaan itti aanu keessatti taphataan kun Manchester Unitediif mallatteessuun isaa ni ifooma jedhameeti eeggama. Manchester Cityn taphataa sarara ittisaa Wolverhampton Wanderers Ryan Aït-Nouri jijjiirraadhaan fudhachuudhaaf gaaffii dhiheessuun isaa gabaafamee jira. Ryan Aït-Nouri kontraata waggaa tokko qofaatu isaaf hafa. Kanaafuu warri Wolverhampton Wanderers kontraata haarawaa mallatteessuu yoo hin dandeenye taphataa kana gurguruudhaaf ni dirqamu. Haaluma kanaaf guyyaa har'aa haala taphataa kanaa irratti hundaa'ee wantoota barbaachisan adda baafachuudhaaf Wolverhampton Wandersif gaaffii dhiheessanii deebisaa eeggataa jiru. Deebii argatan irratti hundaa'ee ifatti gaaffii isaanii kan kilabichaaf dhiheessan taha.
Barcelonaan goolii eegaa Ispaanyol Juan Garcia jijjiiradhaan fudhachuudhaaf gaaffii dhiheessee jira. Taphataan kun maqaan isaa Arsenal wajjinis ka'aa jira. Taphataan kun Ispaanyol gadhiisuu akka barbaadu deddeebiidhaan dubbatee jira. Kanaafuu kilaba san gadhiisuun isaa waan oolamu miti. Garuu gara Arsenal imala jedhameeti eeggamaa kan ture. Haa ta'u malee amma taphataan kun jijjiirraa isaa gara Barcelonaa taasisuu akka danda'udha gabaafamaa kan jiru. Haa ta'u malee qajeela taphataan kun gara Barcelonaa hin imalu. Amma Barcelonaaf erga mallatteesseen booda ergisaan kilaba Spain kan biraatiif kennama jedhamee jira. Valenciaan taphataa kana argachuu akka danda'udha gabaafamaa kan jiru. Goolii eegaa Valenciaa kan tahe Georgi Mamardashviliin ji'a gannaatirraa kaasee gara Liverpool kan imalu taha. Kanaafuu Liverpoolitti waan inni makamuuf warri Valenciaa goolii eegaa haarawaa barbaadaa waan jiraniif Juan Garcia ergisaan Barcelonaa irraa fudhachuudhaaf qophii ta'uun isaaniitis gabaafamee jira. Barcelonaan ammatti goolii eegaawwan sadii qabu. Marc-Andre ter Stegen kan duraa yoo ta'u, Wojciech Szczesny kilabicha keessa tursiisuudhaafis gaaffii dhiheessaniif jiru. Goolii eegaan sadaffaa Inaki Pena jedhamus kilabichuma keessa jira. Kanaafuu Juan Garciaan gara kilabichaa yoo dhufe carraan hiriiree taphatuudhaaf qabu haalaan xiqqaadha. Kanaafuu Barcelonaan taphataa kana amma erga mallatteessaniin booda ergisaan Valenciaadhaaf kennuudhaan harka Arsenal jalaa baasuudhaaf sochitti akka jiran gabaafamee jira. Akka Fabrizio Romanoon jedhetti Barcelonaan taphataa kana euro miliyoona 25 kaffaluudhaan gara kilaba isaa fiduudhaaf sochii cimaa taasisaa jira. Kilabin German Borussia Dortmund Job Bellingham jijjiiradhaan fudhachuu barbaada jechuudhaan Sky Germany gabaasee jira. Obboleessa Jude Bellingham kan tahe dargaggeessi umrii 19 Job Bellingham akkuma obboleessa isaa Jude sarara jidduu irratti taphata. Taphataan kun kilaba Sunderland jedhamuu fi taphataa kan jiru. Taphataan kun carraa bara dhufu Premier League keessatti taphachuudha argatee jira. Sunderland gara Premier Leaguechaa waan ol guddateef jechuudha. Haa ta'u malee kilaboonni Germany Borussia Dortmund fi RB Leipzig taphataa kana fudhachuudhaaf sochii jalqabuun isaanii gabaafamee jira. Taphataan kun gara Borussia Dortmund yoo imale obboleessa isaa hordofuudhaan Borussia Dortmundiif taphataa taphatee jechaadha. Goolii eegaan Liverpool Kaayomiin Keleher ammoo kilabicha gallakkisuu akka barbaadu deddeebiidhaan dubbataa jira. Taphataan kun yeroo dheeraadhaaf goolii eegaa lammaffaa ta'eeti kilabicha kan tajaajilaa jiru. Alisson Becker jalqabarratti filatamaa waan ta'eef jechaadha. Ganna kanarraa kaasee ammoo Georgi Mamardashviliin gara kilabichaa ni dhufa. Kanaafuu carraan Kaayomiin Keleher hiriiree taphatuudhaaf qabu haalaan xiqqaachuu irratti argama. Kanaafuu taphataan kun bara dhufu gara kilaba biraa imalee dhaabbiidhaan hiriiree taphatu akka barbaadudha. Optus Sport wajjin gaafiif deebisaa taasiseen kan dubbate. Leenjisaan garee biyyaalessaa Republic of Ireland taphataan kun gara kilaba biraa imaluudhaan hiriiree akka taphatu gaafachuu irratti argama. Chelsea fi Bayer Leverkusen taphataa kana harkatti galfachuu barbaadu. Leenjisaan Tottenham Hotspur Ange Postecoglou hanga ammaatti dhimmi turtii kiyyaa haasa'uun isaa na ajaa'ibeera jechuudhaan dubbate. Ange Postecoglou'n bara kana Tottenham Hotspur keessatti yeroo gaarii dabarsuu hin dandeenye xumura irratti waancaa Europa League injifatus jechaadha. Tottenham Hotspur bara kana sadarkaa gadi aanaa qabatuudhaan kan xumure guyyaa xumuraatis goolii 4-1 Brightonin injifatamee jira. Waggaa guutuu odeeffamaa kan ture Ange Postecoglou'n erga taphni bara kana yookaan wal morkiin Premier League bara kana goolabameen booda ni ari'ama kan jedhu ture. Haa ta'u malee leenjisaan kun waancaa Europa League injifachuudhaan Tottenham Hotspur Champions League irratti akka hirmaatu godhee jira. Guyyaa kaleessaa erga Brightonin goolii 4-1 injifatamaniin booda gaafii fi deebisaa gaazexeessitoota wajjin godheen akkana jedhe. Waan tokko isinitti himuu barbaada. Hanga ammaatti waa'een turtii kiyyaa adda bahuu dhabuun isaa hedduu na ajaa'ibee jira. Gaafii kanaaf deebii hin qabu. Waan ajaa'ibaa dalagnee waan hin eegamne dalagnee waancaa injifachuu dandeenyee jirra. Kanaafuu ammas waa'een turtii kiyyaa beekamuu dhabuun isaa na ajaa'ibee jira jechuudhaan Ange Postecoglou'n dubbateera. Arsenal taphataa sarara qarqaraa Brighton kan tahe Kaoru Mitoma jijjiiradhaan fudhachuudhaaf morkii taasifamutti makamuun isaa gabaafamee jira. Taphataa umrii 28 kan tahe Kaoru Mitoma koontiraataa hanga bara 2027 Brighton wajjin isa tursiisuu qaba. Bara kana gooliiwwan 11 kilaba isaatiif galchee jira. Arsenal sarara qarqaraa isaa cimsachuudha barbaada. Haaluma kanaan Kaoru Mitoma fi taphattoota birootis hordofuu irratti argama. Bayern Munich leengaa taphataa kana fudhachuudhaaf
kilaboota fedhii qaban keessaa tokko akka ta'edha kan gabaafame. Arsenaalis Bayern Munich wajjin wal morkatuudhaan taphataa kana fudhachuudhaaf qophaa'ee jira. Leenjisaan Inter Milan Simon Inzaghi Saudi Arabia irraa gaafiin isaaf dhihaatee jira. Leenjisaa Inter Milan kan tahe ga'eessi umrii 49 Simon Inzaghi gara Saudi Arabia imalee kilaba Al Hilal jedhamu leenjisuudhaaf yoo walii galee kontiraata waggaa lamaatiif paawundiin miliyoon 42 yookaan yuuroon miliyoon 50 kan isaaf kaffalamu taha. Ammatti Inter Milan keessatti waggaatti yuuroo miliyoona 6.5 qofaatu isaaf kaffalamaa jira. Gara Al Hilal imalee leenjisuudhaaf yoo walii galee mindaa isaa kana dachaa 4 ol guddisuu danda'a kan waggaa tokko jechaadha gara yuuroo miliyoona 25. Akkasumas gara Saudi yoo imalee taphattoota akka Joao Cancelo, Kalidou Koulibaly, Ruben Neves fi Alexander Mitrovic wajjin hojjechuu danda'a. Akka gaazexaan Delo Sport gabaasetti leenjisaan kun ammatti murtii tokkorralee gahuu hin dandeenye jechuudhaan gabaase. Leenjisaan kun bara 2021 irraa kaasee Inter leenjisuu irratti argama. Waancawwan jahas Inter wajjin injifachuu danda'ee jira. Bara 2023 tti xumura waancaa Champions Leagueedhaaf dhaqqabee Manchester City'dhaan injifatamee dhabee jira. Bara kana Champions Leagueedhaaf PSG wajjin kan wal morkatu taha. Chelsea kontraata Moises Caicedo dheeressuudhaaf haasawaa jalqabuudhaaf karoorfatee jira. Chelsea taphataa cimaa kana mallaqa guddaa irratti dhangalaasuudhaan kan gara kilabichaa fide. Kilaboonni akka Real Madrid taphataa kana hordofaa akka jiranis gabaafamee jira. Haa ta'u malee Chelsea taphataa kana tursiifachuudhaaf jecha dhimma kontraata haarawaa irratti mari'atuudhaaf karoorfachuu isaatitu gabaafame. Moises Caicedo ammas taatu kontraata yeroo dheeraa qaba. Chelsea wajjin hanga bara 2031 tura. Haa ta'u malee warri Chelseadha ammas taphataa kanaaf mindaa isaa fooyyeessanii gatii isaatis ol kaasuudhaan kontraata yeroo dheeraa mallatteessuudhaaf karoorfachuu isaaniitu gabaafame. Egaan hordoftoota Gool Oromiyaa odeeffannoowwan ispoortii gaggabaaboo guyyaa irraaf qopheeffadhe kanumaan golabee jira. Guyyaa biraa odeeffannoo biraatiin walitti deebina. Nagayaan naaf tura.